الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleewwan keenya kan Islaamaa, nuti arraan tana ma'ahada Imaamu Shaafi'iyyaa keessatti argamna. Obboleewwota keenya kan godina adda addaarraa walitti dhufan kana wal isin barsiisna jechaadha. Akkuma beekamu isaanowwan akkanatti tarree galanii ta'an kun anarraa kaasi godina adda addaa irraa dhufnee jechaadha. Ani fakkeenyaaf yoon dura of isin barsiisee gara isaanii isin dabarsu, Harargee Bahaa, godina Harargee Bahaa, Gaara Mul'ataa, aanaa Gola Odaa bakka jedhamtu irraa hin dhufe. Walaakin ammoo bakki amma itti argamnu kun Arsii Bahaati. Arsii Bahaa, magaalaa Gondee, ma'ahada Imaamu Shaafi'iyyaa keessatti argamna. Akkuma beekamu gaan hundinuu sabni keenya Oromoo yoo ta'e illee godinni keenya addaan adda adda jechaadha. Hangafa ilmaan Oromoo keessaa hangafa eenyutti beektanoo laata? Garuu ammoo eenyurraa isinii haa eegalu? Boorana. Boorana. Eenyu hangafni keenya Boorana waan ta'eef Booranarraa isiniif eegalaa. Obboleessa keenya nu keessatti argama gaa, Fadiilatu Sheekh Hassan Al-Booraniyyi, asumaan maqaa isaanii nu barsiisanii aadaa isaaniillee wantoota tokko tokko nu barsiisan isin jenna. Gama isaanii isin afeeree sagalee isaa kabajaaf jaalalan Fadiilatu Sheekh Hussein akka nuuf dhageeffattan isiniin jenna, obbolaa. Hasan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Anilleen waa Booranaa dhufe malee ilmaan Sikkoo Mandooti. Garuu godinni bakka irraa dhufe godina Booran Bahaati. Akkuma beekamu Boorana jechuun hangafa Oromooti. Oromoon jechuun kun maal akka ta'e namni baay'een hin beeku jechuudha. Oromoo jechuun maqaa namaati. Abbaa horteeti, abbaa hortee Oromoo nama uummata Oromoof hin jedhu lafa bal'aa fi Itoophiyaa keessaa bakka bal'aa fi bakka jiidhaa warra qabatee qubatu kana jechuudha. Warra waan namatti hin hajamne, warra waan ifii nyaatu, warra adda hin nyaanne kan namaan ga'u jechuudha Oromoo jechuun. Kanaaf Oromoo guddaa kana ka hore Boorana jechuudha. Booranni hangafa Oromooti. Hangafa Oromooti. Oromoon ka xabbooti. Tabbo ka waaqooti. Sun seenaan isaa dheeraa jechuudha. Booranaa fi Bareentuu qabaa, nama lama qaba. Lamaan sanitiyyuu horee dachii guddaa kana uummata lafa jiidhaa kana irra qubatu akkanatti asiin gahe jechuudha. Gara keenyatti yoo deebine, ani maqaan kiyya Hasan Shee Isaaq jedhama. Min garbi Boorana, min sharqi Boorana. وكذلك وأنا متعلم لعلم الشرعي. إذا خرجت من محافظتي، محافظة بورنا بها، مديرية مدة ولابو، مدينة مدة، بعد مشي طويل جئت إلى شرق عرسي الأسلة لطلب العلم إلى معهد الإمام الشافعي المعروف القديم المقدم في منطقتنا هذا، في بلادنا هذا، في إقليمنا هذا، المعلم العلماء حتى انتهت علماءه وتعلمت فيه. Haga namni isa keessatti baratee har'a sadarkaa profeesarummaa faan achi dabretti haga jechuudha. Akkasumatti namoonni kun hundi ilmaan Oromoo qaqqaalii godina garaagaraa, Jimma, Iluu Abbaaboor, akkasuma gara irraa akka namni kun maraa ganaa maqaa fi ibsatutti kan dhufe jechuudha. Waan biraatiif hin dhufne, ilmi shari'aa baratee biyya kana keessatti beeltee fi wanti garaagaraa waan jirtuuf san akka amantii keenya, amantii Islaamaa kana ka har'a addunyaa keessatti waan hedduun itti kan kana akka babal'isuu fi kanaaf xumuratti waan jechuu barbaade ummata keenya. Gaafii tokkoon sii qaba. Isin amma gaa kan dhuftan Boorana tahuu haasofni keessan nuuf gala jechaadha. Warri Booranaa kun yoo dhageenyu BBC irratti asliin galgaloonfaa yooyyaa jedhan. Mee yooyyaa jechuun san maali? Nu barsiisaa, gaafii tokkicha kana isin irraa barannee gara isa itti aanutti tarraa jechaadha. Yooyyaa jechuun akkam bulte, jaalala sii qabu san, akkam bulte, akkam jirta, nageenyi si badhaadha, nagaa bulte jechuudha. Malee waan biraatiin. Inumaayyuu gaafa gariifaa Jawar nagayaa jedhan. Akkasii dhugaan jedhanii gadaan nagaya. Maarreen nagaan keessan sun natti tola beektanii silaa isin keessa dhagee Yooyyaa ammallee yooyyaa jedhan. Ayyee. Nagaa yooyyaa ammallee yooyyaa. Gandi nagaa, ardaan nagaya, maatiin nagaya, madhaa maatiin nagaya, gadaan nagaya jedhanii xumura irratti wayita waan haasanii wayita fixan, Oromoon nagaa jaalata, quufa jaalata, gadaan quufaa fi gabbinna jedhanii haala kanaan xumuran yeroo haasaa yoo xumuran. Eshi, galatooma obboleessa keenya kan Booranaa. Yoo carraa arganne isinitti deebine isiniin jenna. Amma yeroon keenya jala taraa jira waan ta'eef, gara gaa obboleessa keenya kan mirga isaatiin jiran bakka irraa bakka bu'e gaa isaanuu ni ibsatanii insha Allahu. Ani akka yaadutti Sheekh Su'uud, Fadiilatu Sheekh Su'uud, maasha Allah, Sharqi Harar, Sharqi Arsii jechaadha, afwan, sorry, ይቅርታ. Kanaaf gaa amma gara isaanii isin dabarsine, isaanii wajjin turtii gaarii wal baradhaa isiniin jenna gaa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Egaa akkuma dubbatametti ani Jumhuurii Itoophiyaa, Iqliimii Oromiyaa, Muhaafazatii Godina Arsii Bahaa, Muhaafazatii Sharqii Arsii Asallaa, Mudiiriyyatii Collee, وكذلك منطقة مانيا لقبنا. ما شاء الله. اجتمعنا في مكان شتى أو مكان مختلف، ولذا أنا جئت من محافظة شرقي أرسي شرقي. جزاكم الله خيرا، زادكم الله ما شاء الله. ورزقا. ما شاء الله، ولك مثل شكراً هذا لكم. قلت ولك مثل هذا قلت siin jenna. Dafnee sirraa fudhachuu hennaa beeki waan yeroo keenya saammachuuf deemna. Amma gaa wanti kun dhugaa ta'uu isaa godinoota adda addaa irraa walitti dhufnee maaxata kanatti barachaa jirra yoo isiniin jennu, namoonni dhugaa seehuu dhabdan tarii jiraachuu mala jennee isin amansiisuu yaalleeti. Asumaan gara isa itti aanuu isin dabarsin. Obboleessa keenya kabajamaaf jaalatamaa, maqaa isaanillee ani dha'u, isaanumaatu dhawaa, Fadiilat laknumaan dhawaa, Fadiilatu Sheekh Kaamil, gama isaanii isin dabarsina. Eenyu akka fakkaatu logaa isaarraa, dubbannaa afaan isaarraa isinuun hin beektanii. Akkan ani yaadutti Jimmarraa bakka bu'eetiin jedhee amana. Gara isaa isin dabarsee jira, isaa wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا اسمي كامل خليفة، جئت من محافظة جمة، مديرية مانا. جئت إلى هنا لطلب العلم الشرعي. Saniif asitti argamne. Saniif asitti argamuu keenyaaf ammoo akkamma laaltan kanatti obboleeyyan keenya qaqqaalii kanaa wajjin asitti naannoo kanatti argamuu keenyaaf, ilmii kana barbaaduuf asitti argamuu kiyyaaf gammachuutu natti dhagahama. Akkasii saniifuu amma gama obboleeyyan kiyyaatti isin dabarsa. Maashaallah, galatoom isan jenna. Obboleessa keenya Kaamil Jimmarraa bakka bu'uudhaan qabatamatti ifaa ifatti argaa jirtan jecha. Akkasuma ammas gara ustaaza keenya kabajamaaf jaalatamaa, dhuguma saniin kan hin zigaaliif hin jenne, wallahi caalima guddaa beekamaan nu keessatti argama, Sheek Qaasim Garbi Arsii bakka bu'uudhaan maqaa isaaniitii fi godina isaanii ibsa akkanoo godhan gama isaanii isin dabarsine. Fadiilatu Sheekunaa Sheekul Faadil Sheek Qaasim, isaanii wajjin turtii gaarii. شكرا جزيلا، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد العربي الأمين، أرسله الله بين يديه الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه القائل: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. القائل في آيات أخرى: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. أيها الإخوة الكرام، أنا قدر ما يسره الله لي أنا نتكلم بكلام العرب، والسبب ذا الكلام العرب كلام الأفضل، كلام أهل الجنة. ولذلك في معهد ذا معهد معروف في إثيوبيا أو في أوروميا، لأجل ذلك جاء المجيئين في هذا المكان، الطلاب المشرفين المكرمين. لأجل ذلك أنا نصيحتي عليكم، امتحان قرب، والسبب ذا هنا امتحان ذا ربنا يسر الله علينا، إن شاء الله نرجو رحمة الله. لأجل ذلك أي طلاب ما تقرأ براك أو فردا فردا ما تقرأ، تقرأوا مع الجماعة. فإن يد الله مع الجماعة. ما شاء الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله ومن عليه وسلم. سجى صلوا على النبي. ومن شذ في النار. لأجل ذلك التعاون عليكم. أنت لما كريت من هنا ماشي أي دولة متفرقة، والسبب ذا أنت هناك أنت تبقى مدير ومدرس هنا. لأجل ذلك قدر ما يسر الله لنا ربنا وبعضنا فضل علينا بالعلم وبالفهم. لأجل ذلك أي زول ربنا أداه أو أي رجل أي طالب ربنا أداه الفهم أي يساعد الطلاب والقراية كيف تقرأ وكيف تحفظ. والسبب ذا هنا بعد الاجتماع هنا نتفرق أيها الجماعة أي مناطق هنا ما نلقى. لما هنا فرقنا ما تلقى ما هنا ما نلقى بعضكم لبعض. لذلك التراهم عليكم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. ربنا قال في آيات أخرى وإنك لعلى خلق عظيم. أنا ومع الاقتصاد صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله. Obboleewwan keenya kabajamoo mujarratamu walitti deebine jazakallahu khairan ustaaza keenyaan jenna. Ayyuha shabaab, sheekni keenya nama guddaa ta'uu isaaniiti wajjin yoo isaan ilmii barachuudhaaf waggaa 2 as ma'ahada Imaamu Shaafiyyaa keessa dhufan, isin dardaroota warra shabaaba maaltu isin dhaga'ama? Argitani, umriin isaanii yoo guddaa ta'ullee yaadni isaanii himmaan isaanii nurra shabaaba jechaadha. Kanaaf gara obboleessa keenya isa itti aanuttiin isin dabarsaa. Nuuraddiin Arabu obboleessa keenya kabajamaaf jalatama Iluu Abbaabor irra bakka bu'uudhaan maqaa isaaniitii fi godina isaanii akka ibsanuu godhanii isin afeeree falyatafaddal isiniin jechuu barbaada. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kana gara اسمي نور الدين بن عربو حسين، جئت من محافظة الوبابورة، مديرية دارمو، قرية بوكو. Egaan akkuma isinii beektanu kan hin dhufanii godina Iluu Abbaa Booraa aanaa Daarimuu kan jedhamtu ganda Buukkoo naannoo magaalaa Qidaamee jedhamutti kan dhiyaatu irraan dhufe. Kan inni dhufeefis barnoota ma'ahada Imaam Shaafi'ii irraa kennamu kan hordofuudhaaf baradhee innaan asii ba'u immoo galee uummata keenya bakka na buufatee ergate kana haala gaariidhaan haala bareedaadhaan isaan tajaajiluudhaafin dhufee asitti argamee barnoota kana haala gaariidhaan haala bareedaadhaanin hordofaa jira. Kanaaf iyyuu baay'ee isaa isinitti hin dheeressu, gara obboleessa kan kootii isa itti aanutti iyyuu isin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa'alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhuguman Iluu Abbaa Boorii biyya Kaamil Shamsuu faayyoo haasawni isaaniitu natti fakkaatanii beektan aan silaa danda'ee kutaalee Oromiyaa tan hunda keessa deeme akka isaan haasawanitti haasawuu fedha. Maasha Allah, jazakallahu khairan isin jenna. Obboleessa keenya keessatti aanuttiin isin tarsa. Laata eessaa jettanii Gujii Bahaa Gujii. Maqaa isaallee ennummaan haa ibsu afuun isiniin jedha. Gara obboleessa keenya kabajamaaf jaalatamaa isin dabarse isaa wajjin wal barnoota gaarii isiniin jedha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد الرؤوف صالح هارون، منطقتي شرقي وجي، مديريتي أيوة أنا شاكسو ona oddoo Shaakisoo jechuun kan beekamu. أولا إني إذا سمعت خبر هذا المعهد سرني جدا، حكمت على نفسي أن أرتحل من أهلي إلى هذا المعهد. Akkasuma alhamdulillah eega dhufnee yaadni keenya nu guutamee obboleeyyan keenya ajaa'ibaa kana wajjiin addee tanatti kan walitti qabamne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa keessa yeroo nuti dubbatu wajacalnaakum qabaa'ilan litacaarafuu jee. Warroota dilla kana wanti gargar isin goonee adda addatti isin baafne maaliif jennaan akka isin wal bartanii fi kanaaf malee waan biraatiif miti jee. Sanii wajjiin waan nama ajaa'ibsiisu ma'ahada kana keessatti kutaa Oromiyaa kanarraa namoonni as keessa hin jirre hin jiru jechuu fedheeti. Kanaaf insha Allah hunda keessaniifuu qabxii gaarii isin hawwina. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleessa keenya kabajamaaf jaalatamaa galatoomi siin jenna. Maasha Allah, hojiirraa isaan amma kan kunoo dhufanii jiranii haasawa isaanii taasisanii isaanii wal barre jenna. Gara isa itti aanuuti ceenaa jechaadha. Obboleessa keenya kabajamaaf jaalatamaa Tuujii nama jedhamu eessarraa akka dhufan loqoda isaaniitu ni beektanii illeen.